Ammaas kaayyoon kiyya wanni hin dhufee farraan tana. Anaa mana hin jirre mana kiyya dhufanii ulaa kiyya cafatan ijoollee irratti. Shunquxii isaa kijibduu bishaan baati shunquxiin isaa. Ani faaxeen shunquxii akkasiitii miti inshaallah. Makiinaa kontiraata meeqa askara qabattee dhuftee nama sodaatu miti aan. Nama hamman takka sodaatu miti. Ifiin beekan maasii takkaan hin sodaanne. Shukutii Haramiyaa Diyaa annee Eeywa. godhatee. Amma Aara gartee gosa an birraan gosa uumaan sodaa godhaa isaanii turte. qabu shukkutiin bira deemuu isaa 24 akkasi shukkutii birraa osoo shukkutii ijaan hin arkin fiidiyoo maratti harkanii if keessatti alba'u jiran ummata if keessatti albaatii dhiisaniiti san shukkutii san shunquxii miti shunquxii miti shunquxii yonnaa hundoo Aarteedhaan aarte. Isaan ta'uu dhabde. Sodaa keessa akka godhatan sila amma isaan laanii dudduuba Moo- isaanii fincaanii fi albaatiif tortosanii jiran sodaa birraa wala Ibraahimii wala faaxee xiqqoo wala faaxee guddoo arras numaan jechaan amma jiru. Laala. Akkanatti doktorchinis waan inni godhu jira hordoftoota keenya kheyri inshaallah taala homaa takka hin taatu. Kunooti godhee kunoodha. Eegaa foozii akka malee mormaa tuttuqamee keefi yaa doktora. طبعا حرام مش هذا عليكم حرام عليكم تسوون هذا. Haraa malee. Faaxeen akka dhiiraatti hogguu ol baatee har'a sibiila lafaan tumtee akkaan isin godhu hunoo isin jechaan qophaa'e ilmaan kiyya dhuftanii ilmaan kiyya baarestanii. Anfaateen sodaa namaan qabu birraan na beeka asaan Maaliin isii beekan? Maaliin isii beekan? Isii fattaalummaatiin isii beekan. Eenyu Dhugaa tumtee dubbatan. galchitee isii beekan kamee. Eenyu? Deebi maasis taani maasis dhaamsi kiyya guddaan kan hin qabu. Farhaan hangaan dura karaan irraa dalagutti isiniin galchisa daawwattoota. Sota baraan tana waanuma. Ita isaa san qabadheeti haala kiyyaana dhiisi gamaamma yookaan kaan ani miitii motanaa ni lakkisa. Sammaan jara dhiiraa kanaan irra deemaa maal? Dhiisi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oroo TV yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan duursinee salaamtanni keenya kan onnee irraa burqe barari'ee isin bira haa geonna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota Birraa akkam nagaa fayyaa. Kunoo gaa isinii deebinee jira har'a gaa waan ajaa'ibaa qabannee Qabannee dhufne. iftuu waliin Wanni isinii ajaa'ibaa deebine. qabannee dhufne. Iftuma qabannee isinii Eewa. dhiyaanne ta ajaa'ibaa isuma akka Milkii isin isaanii dhiyoo tanaan komattanitti lolaa baddee. akka isin komattanitti iftuu wanni kiyya komantii kiyyattanillee waa meeqa barreessan isiin isinii qabadhee dhiyaadhe. Eewa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Birraa Oroo isiniin jechaa jirtanii nagee qabdanii jajjabaattu bakka jirtanitti nagee isinirra dhiifnee rabbii wajjin nagee isinitti haa ta'u isiniin jecha. Arraan tana egaa wanni qabannee dhufne naaf Birraan dhugaa rabbii dubbachuuf har'a viidiyoo isinii maruun kaane. Maaliif akkanuma faraa teenyee faraanii Birraa anaaf umarraa aqama'u jirra. Nuti ni qamaana. Harargeen jimaa malee homaa hin qabnu. Maaliif hanqa jirru jiru addunyaarra tana numa qamaan isin jee jiruma qamaana. Takkanaa daawwattoota biyya namaa keenya jimaa La- qamaanii ni jimaa qamaana. firaadhisi maqaa Akkanaati hojii bara tokko qabnee isin dhufne reefu kun obirraa hin numa jira osuma tatteenyee yuutuubara kana nuti fiidiyoo namaa dhugaa rabbii dubbachuuf fiidiyoo nama hundaa ni daawwanna. An fiidiyoon an nama daawwadhee jalqaba raayilaa xumuraa fixee jaafeetu namni hin beekne hin jiru ijoollee dirree dhawaa piraanki inni wallistuu Saabriin Jamaal godhe piraankii sana osoo teenyee naa biraa lallaallee koflu jirruuti piraankiin faaxee xiqqootii fi faaxee guddoo nu seente. Hogguu nu seente sibiila asirra kaayataniiti girrisaa isiniif jirra isiniif jirra. Tamaam. Khayri rabbi haa godhu gaanti maruuf hin kaane saba sarratti ol kaanee maruu hin deenye jechuudha. Arraan tana akka nama waan ifii toltuu dalageetti uummanni kun nuu dhaadachaa jira sibiila farra guuranii Dhaadannummaan isaa godhan tun sibiila maali? lafaan tumanii jechuudha. Laal Birra mana isaanii beeytan taakka ja'a. Aywa. Farahaan mana isaanii beeytan laama ja'a. Asaantii mana isaanii beeytan sadi ja'a. Iftuu mana isaanii beeytan. Iftuu toora isiin babaatan maaliif toora isiin babaane abbaan manaatis eegu jira nutis dhufneefi jechuudha guyyaa akka dhufanii kaa rabshaan keenya bira tetteenyee biraana tanaafuu hin dhuftanas tamam fooziya miskiintitti mana dheeyxanii tumtanii waan feetan haasawaa jirtan ammallee fooziye hordoftoota keenya arraan tana fooziyemti haakama geessinee jirra Aywa. fooziye akka maletti tuman Morma fottoqaan kanatti silaa fottoysanii reerti morma kanatti jechuudha morma kana hunda miciyyoo waan inni godhaniiti hidda hundaas tuqame jedhanii hunoo waan inni itti kaan jeestoo tana itti hidhanii jechuu bineensa kana akkanatti isin fooziya illaa hangana irra yaadanii jechuudha arraan tana duuba achi deebi'anii nu dhaadatan nuti borummaa san dheyne dhabne mana isaaniitii mana hin jiran guututti walaa faaxee mana isiin jirtu walaa abraahimii hin jiru walaa ijoollee hin jiranii jechuudha dheynee isaan dhabne. Nuti manni keenyatti hogguusan gallee ja'anii itti fandaatumu jiran. Ammaas deebiin achiin nu arrabsaa jiranii jechuudha. Nu arrabsina ammallee nuti waan nu gootan hin qabdan, nu feenaan nu koottaa nu barbaadadhaa, nuti ammallee takkaa isinii dhaadannee hin beeknu. Hordoftoota uummata kan dhaadannee hin beeknu. Isaanumaatu yoo akkana hin goone jaa malee nuti ilma dhiiraatiin dhaadannu, dhalaallee hin dhaadannu. Garuu Faaxeen akka dhiiraatti hogguu ol baatee har'a sibiila lafaan tumtee akkaan isin godhu. Kunoo isin jechaan qophaa'e, ilmaan kiyya dhuftanii ilmaan kiyya baarestanii. Anfaateen sodaa namaan qabu, Birraan na beeka, Asaantiin na Maaliin isii beeka. Beekaan maaliin isii beeka, isii fattaalummaatiin isii beekan. Eenyu Dhugaa tumtee rabbi galchitee isii beekan kamee? Eenyu? Isii isiin tumtee galchitee Hattaa ka beekanii. manguddoon affiddeeti, isiin tun manguddoon irratti murtee siituu badii qaba, Birraa waan balleesse hin qabu jaanii qaanyottee galte guyya saniis. Maaltu isii waan ni godhame? Tamaam, arra deebiteeti Fooziyatti jechuudha Maammadee fudhattee dheeyxee, akka Fooziya Maammadeen duratti hidhee, intala dhalaadhaa ta jaarsi bira hin jirre harka akkana walitti hidhanii maquu jallisan miciyyoo. Tamaam. Nuti ammallee isin irraa baanan jennu, akka isin goonu hin jennu nuti. Isin irraa Garuu baanan hin jennu. Hin jennu, garuu waan Hayni isin ni baasa, waan dhufuu haqaa taa'u ba'a, haqaa waan dhufuu taa'u ni ba'uu tahammalattan. Gabaabdumtu waan jennu. Akkan isin goonaas jennu, waan dhufuu taa'u ni tahammalattan. Tamaam, intallaan tumtaniitti isin baatan har meeqaanuu isiinuu fayyitee ibbireerti. Mootummaanis arra silaa warra manaa gabbaatee himte, abbaan mana isii akkatti jaalatu Foozee ni beektan, tuqaa isin hayyamu dhufee achitti isin rashana. Nuti nama keenya akka isin irra qaqqabu jirra, beekadhu. Takkanaati aarree haasoo jirra. Hordoftoota keenya, dhiifama, waan isaan asirratti bahanii nu dhaadachiisanii nu ol baasee nu marsu jira. Ee, waan nuti viidiyoo isinii maruun kaane mush, yeroo hunda namni viidiyoo nama maraan oolu mush, yeroo hunda viidiyoo magaddaa nama maraan oolu. Yaada daawwattoota keenya, nuti yeroo takka takka maaliif abbaa manaa ka kabajaan beeyne, ka maanaa bultiin beeyne, ka maanaa jaartiin beeyne, ka maanaa faamilii isaa, ilmaanii fi maatii isaa waliin hin beeyne kanaatii kabajaa nu wallaalchisiisee qilleensa duniyaa kanarra nu baase malee, sila abbaan manaa keenya ka kabajaa qabu ta'e, ka nu kabaju, ka ilmaan isaa kabaju, ka warra isaa kabaju, ka waa hunda kabaju ta'e, asirra baanee komiin dilli kun hin jirtu. Namni guyyaa jimmataa saba isaatii waan gammachuu mara bakka gabbee gammachuu saba isaa dhageessisaa, diraamaalee adda addaa, yaanii piraankii waan nama gammachiisaa, eegi nama rifachiifte piraank nama jetta. Gandi gaddi immoo nuti keessa jiru kunoo gaddaddaan hin cinne kanumatti deemu sa'a 24 gadu ummannummaan kunuu nu ifatee, nu wareeree, nuuf rakkate. Warreen nu rakkachaa jirtan, yaa daawwattoota keenya, du'aama nu godhaa. Bas, waa hundara du'aa caala. Dhugumaan Maaliif? Rakkachuu jiran daawwattoonni fi hordoftoonni, wallaahi dhugumaanii rakkachuu jiran. Ilma namaa Waan kana Uummata kana maa adda hin qabne, akkamii akkana wal godhanii Saba yaa akkamitti Bilqiisaa waan teenya dila kanarra wal hordoftoonni ga'anii quban qabu malee nuti jaa. adda qabuu bar keessaanis Eewa, jirraa isuma bar jirra dhuguma. Abraahimiitutu waan kana hin feene, isii akka fedhe godhuudhaaf jechuudha. Gadhiiseetis gad hin dhiisu. Nuti akka inni gad dhiisus hin feenu, beekadhu. Deebi'ee mana isaatiin Hogguwaa deebi'e. ilmaaniin fudhee isii tana akkaan fedhee godha jiru. Kana malee onni olchisu nuti jaarsaa jaartii oli galan maali? Numa An feena hattaa gammachuu keessaan telefoonaan isaanii. dooleetiin akka yaa obboleessa kiyya, mana keeti manni kuni, nuti arraba dumarraa si eegu jirra, achi tetteenyeeti badii takkatti waan badii irraa achirraa si horinuuf hin qabnu. Mana kee nuti akkuma bultiin teessan hin wasa koyne feena, fuudhi, eega fuuteefuu sunis jaarteeti tunis jaartii teeti jennee kadha jira. Manguddoon ta kara qabdee kadhattuu fi kana itti jira yaa Maal hordoftoota. barbaada ree? Abrahaamiituttuu Kana booda waan maal biraan barbaanne, micoo tanatti waan biraa raawwachuu haala micoon tun maraattu haala ajjechaa irraa raawwachuu jira. Tana malee wanni waan kana hunda nu waan nu godhu jira. Nuti waan dada yaaduu feeneeti miti. Nuti ammallee dada yaaduu jirra malee dada yaaduu hin feena nuti. Ammoo Yaada isaatuu yaaduu hin feene. daawwattoonni wanni jaan Akkas yoo jiran maali? dada. Akkas yoo Akkas yoo jiran. jiran hordoftootatti fakkaattee jechuudha. Itti Nuti fakkaate. nagee isaanii feene malee toltuu isaanii feene malee hamtuu isaanii hin feenu. Abraahimii fi Faaxeetu tutu isinii haa galtu malee hordoftoota. Toltuu fi dadan fedhan isii tan akka fedhan godhanii, Faaxeenis jaartii namaarratti hogguu naa hiikaa jettu laala. Intalti dhaa tokko hogguu anaa waraqaa kannaaf jedhu. Isii fuudhe. Hunu amma viidiyoo amma martee gadhee sanatti illee waan isiin Viidiyoo irra jette. gadhiiftallee intaliftuu jette. Teessu taa'ii taa'uu baannaan maqaa Maammadee moggaaste kana caalaan sii moggaasa. Dhiira ta'uusaa beeki, inni rijjaala naan jette. Tamaam. Laal intala Na sayyuu biratti taatu. ayyee inni Abrahaam kun rijjaalaa godhuu miti, ati rijjaalaa, inni faaxeedha maal Garuu jette. Faaxeen lafatti haatu hafu ta'a. Maaliif kan jettu taate, Abrahaam irra haadha ilmoo isaati. Gaafa dubbiin ololli alaa kun keessaa dhaabbate numa galaa, beekadhaa, gaafa erge. Tamam, akkatti keessaa bahuufuu numa baha, insha Allahu taala arratti guutamtullee numa baha jechuudha. Garuu Faaxee ati lafatti hafu ta'es arra bara obboleessi kiyya cina fuudhe malee itti haasoo jira. Cina fuudhe malee wayirra Cina fuudhe fuudhe. malee iftu irratti hin fuune. Nuti fuudhu haa fuudhu. Nu Aboo dandeenya yaa mataa Faate, isaati. yaa Faate, inshaallah biiznillah akkatti hin teessu nu meerumta. Hanqa garaa na gubde kana ati garaa gubamteetuma yoo masaanuun takkarra lamarra sadii afur ilaa hanqa afur shariyaan faqadatsan jaarsi keessi wajjin shan dhalaa isirratti hin finne, an namnummaan qabu, bas rabbummaan nu meerumta gizme heerumta saniin waan kana si deebisuta yoo dirqiin dhalaa karaa kee dhiibee jaarsa kee harka kee naqee. An dirqiin sirra toosisee dhalaa ilaa hanqa afurii masaanuu san sirratti hin oofne sii wajjin shan an garaan kiyya na qabbanaa'uu faadhe. Afuruma irra godhi gaa shan izaa Shan kan isii hojii shan. Shari'aan Afur afur san nama takkadde isii hojii afuri Shan laakiin fuudha. jalaba gubattee isii haa Shan agarsiisu. fuudha, Waan shan fuudha. waan namarratti dalaydu kana namni gubatu malee ibidda wanni hin arkuu baanan san. Yoo ammaa hati maa namaa dalaydee isaan hundan na baqin inshaallah bismillah. Hojii irra gattafi na gartaa dhaabbadhu. Namu waan facaafate murataa miti. Yoo kheyrii yoo ilaal. Waan Kheyrii facaafatte muratte. Yoo kheyrii hojjettes kheyruma sanni si eeggata. Sharrii Sharrii dalagattus. Namni sharrii yaadu sharruma qunnama. Aywa. Garuu sharriin tun isin irraa bareeddu miti. Arra maammadeen ilma dhiiraa tahee tamaam ummata kanaa hojji arraba ummatana waan hin taane jirtaniiti iddoo haati isiin tun haadha ilmoo teenyaati jechuu dhiisee innis akkuma fiigaa dhufetti isaanii bahee isaanii hojii iyyuu jira jechuudha. Garuu rabbi haqa agarsiisu ta'a. Birraan maal naan jeji yaa birraa naa balleessee dubbiin tun dubbiin ati jirtu haqa anume jechuuf teessaa jechuudha. Maaliif haqa jirra malee waan dharatti hin jirreef garuu uummanni kun cubbuu keessa yaa'u jiran. Faaxeen faan waan isaan irraa boofadhan ilaal na fadhan haanumaa dhufanii malee waan hin baase an baase saniis tamaam isiitutu waan irraan eeyne seenee waan irraan eeyne bar bikka irraan fakkaane dhaabbatee hin gaafsaniis isii sana gabbaaseen san haqa laal koottaan irraa kafaladhaa siifi Ibraahimis yoo dhimma san qabaattan obboleettii tiyyamaa qaanyeessaa yoo si keessa jiraatte Ibraahim bikkaan an jiru ni beekta bikkaan oolu beekta tamaam karaan deemu beekta ammaas. Ati deengada shukutii takka fiddeeti shukutii san bar silaa an akka yaada kiyyaa gaafame gaafni as baasu si gartee an deengada barfee siin hin jenne shukutii sama dongora fidde. Bar an takka an bar waan bar Amma aara gartee gosan an birraan gosa uumaan sodaa godhaa isaanii turte. qabu shukutiin bira deemuu isaa 24 akkasi shukutii birraa osoo shukutii ijaan hin arkin fiidiyoo maratti harkanii if keessatti albaa hojjetan uummata if keessatti albaatii dhiisaniiti san shukutii miti shunkutii yoonnaa hundoo Aarteedhaan aarte. Isaan ta'uu dhabde. Sodaa keessa akka godhatan sila amma isaan laanii dudduuba Moo- isaanii fincaanii fi albaatiif tottosanii jiran sodaa birraa wala Ibraahimii wala faaxee xiqqoo wala faaxee guddoo arras numaan jechaa nama jiru. Laal ammallee naa dhaadadha obboleeyyan Tamaam. kiyya kafee ta'inillee naa dhaadadha kafee Shukutiin dhaanaa tun dhaadhattu natti isaan dhufanii eenyuuf waan as godhan. baate eenyuuf as baate nama takkaaf as baate isiniif as hin baane. Arra kan machi taa'ee shukutii jiru kana gartee shukutiin ta'e wannaa hundooytu. An amma maammadumaan dha'utaa dhugumaanuu yoo fedhe Takkaaf akkas laadhaa Maammadeen daruun dhaama. tun Ibraahim irraa kaate isa kaan marruun shukutii. Akkas Amma laal maammadee amma madee amma nuwan dhiisuu kalas. Ati Maranii jaarsa kiyya Uffee dura akka wayii si gaafadha. Jaarsa kee san abbaa ilmaan keetii san kan ilmaan kanarraa dhalte kan shukutii san innuma dhooytaati. Dhawuu miti. Laa dhawuu gaas hin jedhaa gosoota isinis. An dhawuu hin jenne. Tamaam. An dhawuu hin jenne. Ni arrabsanii hin jennani. Boo. Dhiiga obboleeyyan kiyya. Ana an dhagaye. Waan fedhan jeni daawwattoota amma jaarsa keetiini shukutii dhooytaa biraa dhooysisiif taa'ii sifi biraa kana hedduu maaltu jira osoo isin waan jenneen an jaan maaliif sammuu namaatiin beeka. An duraan isin jaa balliseetiin yaada akka namaatiin yaadu. Waan isin boru jettan asirraa huun eegalte dhagaye. Ni dhawa isin hin jenne maaliif laal akkatti sammuutti isa geesse silaa rabbiin na harka fidee na harka nama dhufe inshaallah bismillah guyyaa inni na harka dhufe shukutiin birraa sa'a 24 birraa irra jirti. Yoo arra isin shukutiin teessanumaan dhooytu jettan tana arra shukutii akka san keessa rasaasa 10 ol naqee itti nyaachisee Ibraahim intala fuudhe sanii fi hiree intalaa san na harka kaanii ishira jalatti ani hin goosifne an namnummaan qabu shukutiin Amma saniif teessii baal dhugaa rabbii ta'uu taate Saniif teessi ana shukutiin. Ibraahim Intalma sanuma saniif dhahanii teessi nuti shukutiin. gaa nama keenya malee Ibraahim silaarraa namni kanaa kun silaa dhaamee du'ee irra wayyaadha na karaa Akki- iyyatti. akki An garuu ni dhahan jiru. sanuma- Takkaatillee Du'aayii godhaaf rabbi haa mee qajeelchu dhageeffadhu jaati. takkaatis ni Jalla dhageettis keenyallee dubbannen rabbi haa dhageeffadhu. soddaa keenya hin tuynu nuti. Mee Ati ta'e dhageeffadhu. hamtuun Soddaa fi dubbatin. Yaa baadiyyaa bifti isaa jirtu ta'e Oromoon dhageeffadhu. bilisummaa Anni qaba. dhaajeetis hin tuyne hin dubbanne Ati takkaa. hamtuus hin dubbatin. Garuu wanni Isiin- deenggadda an baaseef Eh, fooziyaa boochisan. Fooziyaa Allaal Fooziyaa. waan kana an Maammaddu iftuun gosa illee duratti faanii hin dhaqin hin jeen. Maammaddu Fooziyaa gosa- boochisan Eh. maammadeetu tutu dura akkasi qabee hunoo achi jirra maal jee amma ammaduma sanii waan inni barbaadu luka tanarra jeetan kasaaraa san taan maladhee hamma haakama geessa jeetan Bira dhagee. ajjeesuuf illee miti. Jarjareen birra nam takkan dhooytu ha dhooytu yoo dhooytellee jaarsa kiyya kaatu dhooytu. Mee Maaliif dhiisin jeen dubbiin tun jalqaba irraa ilaa xumuraatti ka fide eenyu? Abbaan dhimmaa Ibraahimii bar Ibraahimiif seen jira bar. Maaliif dhooyte Maammadee dhooyte hidhaa galta? Maammadeen achi dhaabbatee intala fiigaa Ibraahimii bira dhooyte osoo hidhaan siin galtu gaafatin anaas cinaa jira. osoo siin gaafatin dhufee uumuu si dhaabbate. Maammaduma dhooyta malee ati. Walaa soddaa keenyaas hin dhooytu. Baalagee nadhoo dura qabu san sanuma kadhawan. Heerrilleen san. Guyyaa san fooziyaa akkasi boochu sababa san irrattiin. Baafadhe malee aaree isaanii jira je'ee tanaa maammaduma saniin dhaha jeete hogguu san waqtaan aara keessatti isaaniin taladhaa akkas godhu silaa waqta san si dhufe maammade sumaan facaasa akkam raaltu.